baga ayyaana irreecha bara kuma 2021 isin gaheen jedha. Ayyaana gaarii isin haa ta'u. Ayyaana kabaja isin haa ta'u. Wanni jechuu barbaadu namoonni tokko tokko ayyaanni irreecha haaraa ishee jedhan jiru suni irreechi bakka itti Oromoon waliin dhufu waan ta'eef yoo jahannamillee na naqe ani ayyaana kan irraa kanaafuu anyways ayyaana gaarii ayyaana gaggeelamuufi achitti itti wal argu family isaatiitti yoo keessatti wal argee ayyaana bashannanee jiru isin maraaffaatamu jedha. Ifama yoo namni tokko kureegaa gurguruun mala kanuma akkasitti ayyaanni kun ayyaana gaarii isin haa ta'u. Ayyaana itti Oromoo wal argee wajjin bashannanee nagaan kan galu haa ta'u. Keessattuu yeroo ayyaana irreechaa jedhan bara 2016 yeroo ilmaan Oromoo jumlaadhaan akkasitti ajjeefamansa dagadheen beeku jechuudha. Kanaafuu ayyaana kabajaa isin haa ta'u. Ayyaana xiqqaa guddaa itti wal argitanii achitti bashannantanii kunis achi wal xabbasee kun achitti wal argee gartee kanuma gaa ayyaana jechuun bakka itti gartee dargaggeessis maanguddoollee shamarranis wal arganii itti wal xabbasanii gartee wal baratanii addaan deeman jechuudhaan barbaade kanuma gaa yeroo wal xabbastan haalumaan wal xabbasan dhiirti keenyallee yeroo jechaa dhufu shamarree illee fakkaan jiraa dura deemtee shambaa gootii anillee akkanatti alaabaa abbaa gadaa kanaan kun wanni jedhee jira. Narraa bareedee jira haalaan akkasitti shambaa goone mee shambaa godhiyyuu bakkee shambaa godhiyyuu bakkee akkasii sirba sadii ayyaana gaarii bara 2021 isinii haa ta'u. 2021 thanks everyone. This is Irreecha festival. It means Oromo Thanksgiving. It's United States. It's like Thanksgiving. Rabbumaaf galata galchuu jechuudha. Waan biraati yaa Rabbi galanni si haa gahu. Alhamdulillah jechuu yaa Rabbi galanni si haa gahu jechuudha. Ani afaan Arabaatiin assalaamu alaykum naan jechuudha. Afaan Oromootiin nageenya gaafachuu that means dirqama afaan Arabaa ta'uu gahu wanni warqeen jechuudha. Kanaafuu gaa waan jaaliifa yoon dogoggorilleedha an Oromo simple as that. Nagaa keessan tura. Eenyutu na bubbutaree nyaara keessi mul'atu